Ashamar kafuune daawwattoota fi hordoftoota EJM akkam jirtan nageenya rabbii guddaan bakkuma isin jirtanitti isinirraa haa jiraatu jechaa qophii addaa Anolee Global Media irraa qabannee isiniif dhiyaanneerra. Qophii keenya guyyaa irraa keessatti ibsa ejjennoo OMN Oromia Media Network guyyaa kaleessaa baasedha. Ibsa bal'aa fuula afur qabu kan qabiyyeewwan garagaraa of keessatti hammatee OMN baasuun isaa ni yaadatamaa jechuudha. Ibsa kana uummata Oromootiif ifa godhe OMN ijaaf gurraa uummata Oromooti. OMN sagalee uummata cunqurfamooti. OMN ni kana mootummaan Itoophiyaa balleessuudhaa fi dhagaan inni hin buqqifne hin jiru, gaarri inni hin diigne hin jiru jechuudha. Garuu OMN baduu hin danda'u. Akkuma hundi keessa yaadattan mootummaan Itoophiyaa armadura OMN ni balleessuudhaaf marsaa 29 mallaqa doolaara miliyoonaan lakkaa'amu gadi naquudhaan qilleensarraa ugguruun isaa ni yaadatama. Garuu OMN uummata Oromoo of duubaa qaba. Uummanni Oromoo OMN bira dhaabbachuudhaan OMN shira diinaa san hunda irra aanuudhaan har'as uummata isaa tajaajilaa jira. OMN ijaaf gurra uummata gaaf jennuun dhaadheessaaf sobaaf osoo hin taane hojii isaattu qabatamaan namatti agarsiisaa jechuudha. Miidiyaalee biyya san keessa jiran keessa miidiyaan afaanota torbaan tamsaasa isaa dabarsuu yoo ka jiraatu taate OMN ni qofaadha jechuudha. OMN dhugaa uummata Oromoo, dhugaa sabaaf sablammoota biyya sanii, dhugaa nama miidhamee, dhugaa saboota miidhamanii tokkollee osoo hin hambisiin gabaasaa jechuudha. OMN shira akka mootummaatittis akka nam tokkeetittis uummata Itoophiyaa fi addatti uummata Oromoo irratti dalagamu adda dureedhaan saaxilaa jechuudha. Sodaa tokko malee miidiyaan naamusaa fi sansakkaa isaa eeggatee seera biyya sanii kabajuudhaan dalaguudha jechuudha. Osoo kun kanaan jiru mootummaan akka mootummaatitti diinonni Oromoo mootu akka diina Oromootitti OMN balleessuudhaaf yeroo ifaajan agarraa jechuudha. OMN deebii kanaaf ta'u ibsa ejjennoo jabaa isaa baasee jira jechuudha. Ibsi ejjennoo kunis barreeffamni xiqqoo hin dheerata waan ta'eef namooti hedduun ibsa kana akka sagaleen jijjiiree dhiyeessuuf ni gaafataa turaniif jechuudha. Anillee yaada dhageeffattoota keenyarraa nuuf dhiyaate dhageeffachuudhaan ibsa ejjennoo OMN baase akka itti aanu kanatti qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Gara ibsaatitti isin dabarsuun duratti warroonni page Facebook keenyaan like follow hin godhatin akkasuma warroonni YouTube channel keenya subscribe hin godhatin tamsaasni keenya idilee guyyaa guyyaan Anolee Global Media irraa isiniif darbu bifa salphaa ta'een akka isin bira ga'uuf isin gargaara waan ta'eef page Facebook keenyaan like follow godhadhaa akkasuma YouTube channel keenyaan subscribe godhadhaa. Itti aansuudhaan sagantaan teenya tuni kan isin gammachiiftu yoo taate akkasuma nama biraatiifis barumsa guddaa taatiin nama biraatis gahuu qabdi namni biraas sagantaa tana dhageeffachuu qaba jettaniitiin yoo ka itti amantan taate sagantaa keenna namoota hiriyoota keessaniif namoota isin jala jiraniif share gochuu hin irraanfatinaa jechaa amma kallattimaan gara oduu OMN ibsa ejjennoo OMN kaleessaa sagaleetti jijjiiretti isin dabarsa. AGM Media Ummata Raja Afrika Arka fi dhageetti odeeffannoo haqaa Dhabbata ummata ohartiif barnoota sagantaa qulqulluu hin qabuure maqaa AGM ummatarraa ummataaf. Dhiibbaan siyaasa hojii keenyarraa nu hin dhaabu ibsa OMN irraa kenname. Duula bal'aa karaa adda addaa Oromiyaa Media Network OMN irratti adeemsifamaa jiru ilaalchisee wantoota muraasa dhageeffattootaa fi daawwattoota keenyaa hubachiisuu barbaannaa akka armaan gadiittis dhiyaateera jechuun ibsa isaa eegalee Oromiyaa Media Network. Oromia Media Network akka miidiyaatti biyya keenya keessatti mirgootni namoomaa fi dimokiraasii kabajamanii sirni haqaa akka jiraatuuf ijaa fi gurra uummataa tahee waggoottan ja'an darban tajaajileet jira. Waxabajjii bara 2010 yookaan akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 2018 irraa eegalee ammoo biyya keessa seenuun ogummaa fi sansakkaa miidiyaa guuttachuun hayyama maraa argatee hojii taayisaa TV karaa satellaayitii fi miidiyaalee hawaasaa cimsee itti fufee jijjiirama abdiin irree kaawwatamee ture mirkaneessuu keessatti akka miidiyaatti gahee murteessaa bahachaa turus kan waakkatamuu miti.
Gama kanaan cehumsa biyyi keenya gara dimokiraasiitti taasiftu bu'uura amansiisaa irratti hundeessaa akka gad dhaabbatu akka miidiyaattis of kennee hojjechaa bahe ammas hojjechaa jira. Akka lakkoofsa Itoophiyaatti onkololeessa bara 2012 irraa kaasee garuu dhiibbaan adda addaa OMN irratti taasifamaa ture. Dhiibbaan kunis guyyaa bifa jijjiirrachaa jabaachaa dhufuusaa hordoftoonni keenya sirriitti hubatu jenneet abdanna. Himannaa nurratti dhiyaatee fi deebii OMN kennes akka armaan gadiitti hordofa. Tokkoffaa dhiittaa mirga namoomaa haala suukanneessaa raawwatame keessatti hirmaannaa aangawaan mootummaa tokko ilaalchisee dookumentarii muudamoo adabaa jedhu ragaawwan qabatamoo fi funaannee hojjechuun qilleensarra oolchine ilaalchisuun himatni OMN irratti dhiyaatee ture. Dookumentariin kun bakka dhiittaa mirga namoomaa itti raawwate deemuudhaan ragaa namaa fi kan biroos qindeessuudhaan ulaagaa fi naamusa ogummaa barbaachisaa guuttatee kan hojjetame yoo ta'u himatni nurratti dhiyaatee fudhatama kan hin qabne ta'uusaa aangawaan mootummaa dhimmi kun ilaalatus affeerraa yookaan carraa komii irratti dhiyaatee ofirraa faaccisuu danda'us barreeffamaan dhiyeessinee fi yaada wal madaalaa dhiyeessuuf yaallus aangawaan kun carraa kanatti osoo hin fayyadamin hafuusaallee barreeffamaan caqasnee ibsuudhaan deebii quubsaa kennineet jirra. Himanni kunis deebii nuti deebisne kanaan achumarratti dhaabbateet jira. Lammaffaa rakkoo hammaataa saboota Qamaantii fi Aagoo Oromoota mootummaa naannoo Amaaraa keessa jiraatan irratti raawwatame ilaalchisee gabaasa OMN hojjete irratti himannaan mootummaa naannoo Amaaraatiin nurratti dhiyaatee ture. Gabaastonni OMN rakkoo saboota kana irra gahaa ture ilaalchisee dhiyeesse marti naamusaa fi seera ogummaa irratti kan hundaa'an odeeffannoo sirrii fi haqaa ta'uu ibsine deebii gahaa ragaa waliin caqasuun dhiyeessineet jirra. Kana malees faacisa nuti himata nurratti baname kanaaf dhiheessine kana ilaalchisee deebii keenyatti quufuu yoo dadhaban yookaan yaada addaa mormii yoo qabaatan mootummaan naannoo Amaaraa OMN irratti odeeffannoo qabatamaa gabaasa keenya kuffisuu danda'u dhiyeeffachuu akka danda'an barreeffamaan carraa kennamuu fi qaamni dhiyaatee yaada yookaan mormii dhiyeeffatu waan hin argamneef himatni sunis deebii keenyaan kufaa ta'ee achiin hafe. Sadaffaa Yuunivarsiitiiwwan mootummaa naannoo Amaaraa jiran keessatti rakkoo barattoota Oromoo irra gahaa ture ilaalchisee gabaasa OMN dhiyeesseef himatni ministeera saayinsii fi barnoota ol'aanaatiin nurratti dhiyaatee ture. Himatni kunis kanneen armaan olitti dhiyaatan wajjin wal fakkaataa kan turedha. Rakkoon kun sadarkaa biyyaatti ajandaa guddaa kan ture mootummaan amanee tarkaanfii adda addaa fudhachaa kan ture ta'uu osoo beekamu OMN gabaasuu isaatiif himatamee ture. Kanaafis ragaa amansiisaa fi haqarratti hundoofne gabaasota kana dalaguu keenya ibsine deebii quubsaa dhiyeessinee fi jirra. Kana malees rakkoo yuunivarsiitiiwwan naannoo Amaaraa keessa jiran keessatti mudate ilaalchisee ministeerri saayinsii fi barnoota olaanoon gama isaatiin yaadaa fi odeeffannoo qabu hawaasa biraan ga'uuf karaa OMN'n akka dhiyeessuuf carraan kennamee fi karaa bakka bu'aa isaa si'a lama dhiyaatee yaada bal'aa dabarfateet jira. Afraffaa haasaa barsiisaan Haayila Mikaa'el Taaddasaa tamsaasa kallattii walga'ii KFO Fiichee fi Gabra Gurraachaa taasisan ilaalchisee qaama ፒትሮሳውያን የኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተክርስቲያን ክብርና መብት አስጠባቂ ህብረት ጀደሙን ኦኤምኤን ራቲ ሂማታ ዲያቴዳ himanaan kun kan OMN irratti dhiyaate haasaa barsiisaan Haayila Mikaa'el sun tamsaasa kallattii kan darbe ta'uu osoo beekamu qabiyyee isaa editoriaalii OMN kan bakka hin buune ta'uun osoo beekamu gahee paartii miidiyaa fi nama dhuunfaa adda osoo hin baasin kan nurratti dhiyaate ture. Haa ta'u malee himannaa kanaafis deebii quubsaa ta'e ragaa fi heeraan deeggaruun kennineefii jirra. himata kana irratti falmii irraa osoo jirru abbaan taayidaa broadcastii Itoophiyaa aasxaa xalayaa akeekkachiisaa nuun gahe. Xalayaan sun qaama raawwachiisota mootummaa dhimmicha kallattiin hin ilaallanneef garagalchaa ta'uun ammoo ergama siyaasaa of keessaa qaba shakkii jedhu akka qabaannu nu taasise. Barreeffamuu xalayaa akeekkachiisa kanaan duratti abbaa taayitaa broadcastingii Itoophiyaa waliin OMN hariiroo hojii gaarii qaba ture. Dhiheenna kana jilli adda abbaa taayitaa broadcastingii Itoophiyaa hoggansaa fi ekspertoota of keessatti hammatee gara istiidiyoo keenyaa dhufee daawwannaa taasisuun bulchiinsaa fi gaazexeessota OMN faana mari'atee gorsa barbaachisaas kennee ture. Hariiroo hojii jiruttis gammadaa ta'uu nuuf ibsellee ture. Himata kana ilaalchisee murtii nurratti darbe irratti ol iyyannoo dhiyeeffannee jirra.
Gama biraatiin dugdubbii hojii gama abbaa taayitaa biroodkaastingiitiin barreeffamaan nuuf ergame tureen illee wantoota gaarii of keessaa qabaatus dhimmoota wal falmisiisan hanqina miidiyichaa godhee dhiyeesseet jira. Fakkeenyaaf OMN afaanota hanga 7 ta'aniin kan tamsaasu ta'uu osoo beekamu ilaalchaa fi yaada namoota garee muraasaa qofaa dhiheessaa komiin jedhu xalayicha keessatti caqafameera. Kana malees yeroo ayyaana irreechaatti alaabaa qabsoo Oromoo fi alaabaa abbaa gadaatiin fayyadamnee ayyaana sana miidhagsuuf kan OMN hojjete akka waan ijjannoo siyaasa paartii tokkoo qofa tarkaanfachiisutti fakkeessuun achi keessatti caqafamee jira. Kunis tarii OMN irratti tarkaanfii fudhachuun abbaalaniin akka ragaatti wantoota isaan ol kaawwachuuf yaalanidha shakkii jedhu akka qabaannu taasiseet jira. Dhiibbaa fi duula jidduu kana OMN irratti raawwatame ilaalchisuun immoo gaafa Maarchi 8 guyyaa dubartoota ilaalchisee marii qophaa irratti affeeramuudhaan OMN uwwisa miidiyaa laatee tamsaasa kallattii saganticha dabarsaa tureet jira. Sagantaa sana irratti hirmaattuun tokko yaada dhuunfaa ishee kallattiin dhiyeessite wajjin wal qabatee duula qindaa'aa guddaa OMN irratti banamee jiru sabni keenya siyaa'inaan hordofaa akka jirtan ni hubanna. Taateen kun OMN balleessuuf yeroon isaa amma jedhanii humnootni socho'an jiraachuu isaallee ifa taasisee jira. Dhimmichi kan ogummaa miidiyaa ta'uun hafee duula siyaasaa ta'uu isaas hubanneet jirra. Kana kanneen mul'isan keessaa tokko dhimma hordofii miidiyaalee irratti aangoon kan qabu abbaa taayitaa biroodkaastingii tahee osoo jiru anga'aan waajjira ministeera muummichaa obbo Nugisuu Xilahunii fi daaqoon Daani'el Kibrat yaada ajajaa fakkaatu dabarsanii gaafa 30 ji'a jaaffaa bara 2016 akka lakkoofsa Habashaatti karaa Faanaa Broadcasting Corporation dabarsuun isaaniiti. Miidiyaan Faanaa Broadcasting Corporation yaada nama dhuunfaa tamsaasa kallattii OMN irratti gaafa Maarchi 8 darbe ilaalchisee oduu sagantaa Vox Populi inaan hojjete dabarsaa tureera. Waan hedduu nama ajaa'ibu garuu oduu fi sagantaa kana mara yeroo hojjetutti OMN'n akka qaamni dhimma isaa kallattiin ilaatalutti dubbisee yaada fudhatee saganteessetti hin edaane. Gochi kunis miidiyaan kun hangam loogiidhaan OMN irratti duulaa jiraachuu isaa kan mul'isudha. Gama OMN'tiin imaammatni akka miidiyaatti hordofnu nu daangessutu hanqina miidiyaalee biroo irratti hin xiyyeeffannuuf malee miidiyaaleen hojii biyyattii digu jibbaa saboota irratti xiyyeeffatanii hojjetaniif odeeffannoo sobaa tamsaasan akka jiran ni hubanna. Namuu sirriitti akka hubatu kan barbaannu OMN miidiyaa qabsoo tahee kan dhalate jijjiiramaa kan fide yeroo ammaatti ammoo wantoota miidiyaa walabaa tokko irraa barbaadamu mara guuttatee ogummaa fi caasaa jabaatiin of ijaaree miidiyaa hojjechaa jirudha. Walabummaa miidiyaa walabummaa yaadaa fi ijaarsa sirna dimokiraasii fi haqa keessatti akka miidiyaatti gatii guddaa baasaa yoona waan gaheef sodaachisaa fi duula irratti gaggeeffamu sodaatee hin jilbeeffatu. Seeraa fi heera biyyattii eegee akka miidiyaa walabaa tokkotti hojii isaa itti fufa. Kallattii xiyyeeffannoo keenya of duraa OMN maaliif dhimma uummata Oromootti xiyyeeffannaa addaa kennee hojjeta? Gaafii jedhu namoonni dhiyeessan hedduminaan akka jiran ni hubanna. Kun dugdubbee abbaa taayitaa biroodkaasting illee ni dabalata. Akka OMN'tti dhugaa nuti waakkachuu hin barbaanne tokkotu jira. Innis OMN kan inni jalqaba hundeeffameef rakkoo hanqina miidiyaa hammataa saba Oromoo mudatee ture furuun saba kanaaf ijaa fi gurra ta'uuf. Haa ta'u malee saba kana irratti xiyyeeffannee hojjennee yeroo jennu sabootaa fi uummattoota birootiif carraa hin laannu jechuu keenya akka hin taane hojiin keenya ragaa nuuf baha. Yeroo ammaatti OMN afaanota 7 afaan Oromoo, afaan Amaaraa, afaan Sumaalee, afaan Sidaamaa, afaan Walaayitaa, afaan Hadiyyaa fi afaan Alaabatiin qophii isaa tamsaasaa jira. Miidiyaan afaanota kanaan wal faana hojjetu OMN qofa. Miidiyaan mootummaa kan gibira uummatarraa sassaabamuun hundeeffamanii fi isuma jiraatan illee sadarkaa kanatti afaanota adda addaatiin hojjechaa hin jiran. Haa ta'u malee afaan Amaaraatiin qofa 7 guutuu kanneen hojjetan OMN miidiyaa gartuu muraasaa godhanii dhiyeessuuf yeroo yaalan arguun nama ajaa'iba. Duulli amma OMN irratti gaggeeffamaa jiru kaayyoo siyaasaa of keessaa qaba kan jennuufis kanaafi. Gama kanaan hojii manee qaamota dhimmi ilaallatuuf kennuu barbaanna. OMN sadarkaa ogummaa gaazexeessummaa fi hojmaata miidiyaa kanneen biroo yoo caale malee gad akka hin taane sirriitti beekna. Qaamni walabaa kana hubachuu barbaade dhimma kana madaalee dhiyeessuu ni danda'a. OMN yoomiyyuu yaada kanaafis karrisaa banaadha.
guduunfaa dubbii daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenya kan waadaa gallu yoomiyyuu taanan walabummaa miidiyaa, walabummaa yaadaa akkasumas saboota sagalee hin qabneef sagalee ta'uu akka OMN'tti cimsinee itti fufna. Gama kanaan ijjannoo yoomillee hin jijjiiramne qabna. Sabni Oromoo rakkoo hanqina miidiyaa walabaatiif saaxilamee hojii abbootii irree jalatti akka kufu itti hin dhiifnu. Waggoottan ja'an darban akka hojiin mul'ifne aarsaa barbaachisu baafnee hojii miidiyaa walabaa itti fufna. Uummanni keenyaa kan hubatee ijaa fi gurra isaa kan ta'e OMN'n dhiyeenyaatti akka hordofuuf tumsu ni yaadachiifna. Mootummaadhaaf dhaamsi nuti qabnu guca dimokiraasii ammaan tana mul'ate inumaayyuu boodatti hambisuudhaan walabummaa miidiyaa ukkaamsu osoo hin taane sirna dimokiraasii hundaaf tolu caalmaatti waliin gabbisutu furmaata. Dhiibbaa siyaasaa fi sodaachisaan miidiyaa deeggarsa uummata guddaa qabu hojii ala gochuuf yaaluun qaama kamiiniyyuu hin fayyadu. Kun tooftaa yeroon danuu yaalamee irraa deddeebi'ee kufeedha. Kana irraa deebiidhaan yaaluun bu'aan isaa dhumaatii qofa. Miidiyaaleedhaaf walabummaa miidiyaa fi danummaa yaada caalmaatti gabbisuudhaaf dhaabbata miidiyaalee cimsuudhaaf dantaa waloo irratti waliin hojjechutu hunda keenyaa faayidaa qaba. Miidiyaa tokko irratti wal faana duullee balleessina jedhanii yaaduun haala miidiyaa mara guutumatti dhabamsiisuu danda'u akka uumu hubachuu feesisa. Dhuma irratti miidiyaalee fi namoonni duula gama danuutiin nurratti baname kana balaaleffachuudhaan walabummaa miidiyaa fi yaada faana dhaabbataniif galata guddaa dhiyeessina. OMN Bitootessaa bara 2020 Finfinnee Oromiyaa Itoophiyaa. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenya ibsi ijjannoo OMN kana fakkaata. OMN akkatti ibsa ijjannoo jabaa lafa kaaheen saba gammachiisuudhaan diinaa Oromoo naasisee jira jechuudha. Hundi keenya OMN wajjin jira. OMN miidiyaa hangafa uummata Oromooti. Miidiyaa hangafa gaafa jennu hojiidhaan jechuu barbaadetti malee sanduras miidiyaawwan Oromoo warra akka sagalee raadiyoo Oromoo kan Sheek Muhammad Rashaad Abdullee fa'aa biyya Somaaliirra dabarsaa turan akkasumas miidiyaawwan hedduu jira. Garuu hojiidhaan yoo kama daallu taate OMN hangafa miidiyaa Oromoo jechuu ni dandeenya. Hundi uummata Oromoo aggaam miidiinni OMN irratti taasisu kana qolachuudhaaf OMN cinaa dhaabbachuun baay'ee murteessaadha, baay'ee barbaachisaadhaas dhimma jiraachuu fi jiraachuu dhabuutis jedheetiniin amana. Kanaaf hundi keenya OMN bira haa dhaabbannu, miidiyaalee Oromoo hunda haa jabeessinu. Diinni wanti nu cabsuuf ittiin nu lolaa jiru guddaan miidiyaadha. Kanaaf Oromoonis miidiyaa ofii jabeeffachuu qaban dhaamsa kooti. Sagantaan keenya guyyaa har'aa kanumaan goolabaa sagantaa birootiin yeroo biraa hanga walitti deebinutti nagaan naaf tura. Oduu gammachiisaa jiraattota Oromoo biyya Suudi Arabiyaa magaalaa Riyaad, Jiddaa, Dammaam, Waadii Dawaasir, Xaayif, Riyaad, Kamis, Jizaan, Abahaa, Naajiraanii fi walumaa galaa biyya Suudi Arabiyaa keessa jiraattan maraaf fedhii fi hawwii keessan yeroo dheeraa kan ture Naanaatii Private Limited kaampaaniin isiniif hundeeffamee hojii eegaluu isaa aaga isin dhageessifna. Naanaatii PLC'n tajaajila ajaa'ibaa haaraa isin galfachiisu gammachuu keessanii fi maatii keessanii kan ta'e isiniif dhiyeessa. Baatii kabajamaa fi ulfaatan Qur'aanni Rabbii keessa buufame Ramadaanni dhufuuf guyyoota muraasatu hafe. Maarreen namoonni hedduun meeshaalee ifxaaraa akka timiraam, zayitaam, ruuzaam, daakuum, mudawwaroota, abaayaam, callee irdii, shiitawwan, bishaan zamzamaa fi kanneen kana fakkaatan kaffaltii salphaadhaan bakkuma jirtan teettanii maatii keessanii gahuu dandeettu. Akkaataan kaffaltiin biyya jirtanitti mallaqa dhaabbatichaaf kaffaltuun gosoota meeshaalee maatii erguu heddanii ni ajajjuun sana booda ergaan keessan guyyoota 7 hin caalle keessatti godinoota Oromiyaa hundatti maatii keessan dhaqqaba. Naanaatii Private Limited kaampaaniin riqicha itti harki keessan maatii keessan bira dhaqqabuudha. Naanaatii Private Limited kaampaanii odeeffannoo dabalataatiif duwwaa 966534941 650 akkasuma duwwaa 9665397 84 244 yoo bilbiltan hojjettoota dhaabbatichaa argachuu dandeettu. Naanaatii PLC